عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني أكم جرتني أمتك آل أمتك أشتي نجا قبدنين درتو أكم إنديناتو سلامناتو آلاتو وي أهلين እንግዲህ ሃይሜ የመጣችው ዛሬ ደግሞ የባሰ ሆና ነው የመጣችው። ኢብድ ያለ ነው ፈጹሜ ተባባሪ ደግሞ ዛሬ ትናንትና መፍታ ነው፣ ዛሬ ደግሞ ፈጹሜ ነው። እንግዲህ አልጋ ተይዞ ሁለቱም ሰክረን አንድ ላይ ተኝተናል ያሉ ነው ፍጹሜና ሃይሜ። ቡራ ደግሞ ኢብድ ያለ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ እንዴት የሆነ ነው። አላሁ አክበር። እውነቴ ነው። እንደዚህ ነገር ፕራንክ እንጃ አትስሩ፣ ባላ ያስጠላል። ደግሞ ነገ ብሩኬ ሌላ ሴት ስታመጣ ሃይሜ የባሰች ትሆናለሽ አንቺ። እንደዚህ ፕራንክ እኔ እንጃ፣ እኔ አልፈልግም። እንደዚህ ፕራንክ ተው ይቀራችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ የማይረባ ፕራንክ አትሰሩ። በፊት አንድ አመት አሁን ብሩኬ ካስታወሳችሁ እቺ ማናት ጎደኛው የብሩኬ ጎደኛ አምጥቶ ቤቱ ላይ አልጋ ላይ ፕራንክ ሲያደርግ ሃይሜ እንዴት ሆና 2 ወር ተኩል ነው የተጣሉ ማለት ነው። ከዛ ተንዴት ነው በግድ ነው ያስታረቁት፣ ሙሼ ነው ያስታረቀችው። አሁንስ ደግሞ እንደዚህ ዛሬ ሃይሜ ፍጹሜ ጋር ጓደኛ ነው፣ ግን ምንም ቢሆን ምንም እንጃ እንደዚህ ነገር እያሰባል ብዬ አላስብም። ብሩኬ ፕራንክ ነው፣ ግን ደግሞ ፕራንክ በሆኑ ያስጠላል። ነገ ደግሞ ሌላ ሴት ጋር ሲታይ ሃይሜ አታምንም ብሩኬ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ፕራንክ ይቅራችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ እንደዚህ ፕራንክ አትስሩ። ብሩኬም ሃይሜም እንደዚህ ማስጠላ ፕራንክ በዙም ቦስክ ዛሬ ቦስክ ጉዱ የባሰ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ ብሩኬን መራቴ ጀቹ አክመና መቀወሰ ጀቹ ለሃይሜ ዋንሽን ጎተራ ኢቢዲቲ ኡፍቴ ጀቹ ሰከ ዱሪ ሚቲ ናራኩኒ ጀቹ ሰከ ዱሪ ቶንታይ ኬሱማ ፍጹሜን ኢሼፊስ ጎደኛዳ ቡራፊስ ጎደኛዳ ጀቹ አልጋ ቀበተኒ nama biraa ፍጹሜetiin burukeetti daawwalaa jedhanii walii galanii namni biraa ፍጹሜን nama biraatti daawwalee burukeen akka dhufuufi jechuudha. Haymeen nama wajjiniin hoteela keessa jirti jedhiitii itti himii jedhanii walii galanii jechuudha. Abbaatti daawwalanii abbichi daawwalanis immoo akkas jedhee watti immoo burukeen fiigee dhufee jechuudha. Fiigee dhufee maal hojjettu jedhu machooniitii galgala as bullee machooniitidha kan isheen jettee jechuudha. Machooniitii yoo isheen jettu burukeen hin amanne jechuudha. Wallahi hin aare ibbiti jedhee maraatee jechuudha. Maraate dhugaa rabbi hin maraate wallahi maraate jechuudha. Maali hin amanne dhugaa rabbi hin amanne bakarra jechaa jira burukeen dhugaa rabbi. Baranki kanato jechu dhiistanii bareedaadha. Egaa akkuma dhufte fooxaa marxifattee jirti. Nama bishaan dhiqattee shinti beetiitii bahuu fakkaate sobdee fuula jijjiistee baate isaa walii galaniiru jechuudha. Kanarrattuyyuu barankii ta'ullee itti mameellee buraanii dhugaa rabbii inni maraatee jechuudha. Wallahi inni maraatee jechuudha. Ibbiti jechuudha wallahi dhaazii. Inni maraatee jechuudha. Qabaan agadhiisaa jechaa jira dhugaa rabbii. Wayyoo gudee dhugaa rabbii. ዘንድሮስ ጉድ ነው። ፍጹሜ ከከበለሜ ፍጹሜ ሉጋ ረቢ ወዮ ፐረንኪ እዴት መሜሌ ጀቹ ቡራን ባኤ ተኮ ገዴ ጅራ ጀቹ ባኤ ተኮ አዘኔ ጀቹ አሬ ጀቹዳ ፐረንኪ ከሆነ ተወል ረቶ ጀቹ ዲስተኒ በሬዳዳ አመስ ቡሩኬን አሬ ቦር ዱበርቲ ገረብራ ወጅኒ ወዱፌ ሃይሜ atillee qirri jetta akkuma kanaan dura deebitanii walitti kaatu lolaa jechuudha. Kanaafuu waan akka kanaa otoo dhiista bareedaa tokko baay'ee namatti tola waan akkasii kana dhiistanii maaliif akkasuma walitti buutuu jechuudha. Kaleessa
taalenti deemnaan jedhanii dhukkubaatu narratti argamee jetteyyuu aaree maraatee akkamiinii dhukkubaan xabattu jedhee ture. Har'ammoo kunoo Fitzumee algarratti argu gara baay'ee tokko tumaa jira jechuudha. Wallaahi qabee cafaqee tumaa jira jechuudha. Burukeenii Fitzumeetiin wallaahi rukutee jechuudha. Wallolanii jechuudha. Wallolanii parankiidha jennaan didee jechuudha. Dhaga'uu fi didee darbatee wallaahi baay'ee tokko bakka hin aare wallaahi burukeen gara malee aare jechuudha. Tumee qabee jechuudha. Hin darbatee girgiddaatti jechuudha. Ofirraati parankii jedhanii sitti himamillee dhaga'uu didee jechuudha. Dhugaa rabbi. Parankii wallaahi nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudha. Buraa atillee parankii akka ta'e viidiyoo hin argita. Parankiidha. Taragaagga'i buraa. Wanti hundinuu ariitiitiin wanti intini jedhan hin ta'u. Parankiidha addeessiin jedhin taragaagga'i. Egaa jira mitiiree gooddanyaa jettanii namni abaltan fakkeenyaaf gooddanyaa otoo jettanii gooddanyaa koo akka haadha keessatti ilaaltan nama ganuu jira miti gooddanyaa achi keessas barumsa baay'ee namni fudhachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf gooddanyaa kana gooddanyaa koo jettanii yoo itti amantan siin jala deemee namni meeqa han jala deemee irraa fudhatu jechuudha gooddanyaa isaarraa. Fireendii gooddanyaa irraa kan fudhatu baay'ee Itoophiyaa keessatti waan qabatamaan argamudha wallaahi. Kanaafuu achillaa kanarraallee barumsa baay'ee fudhatamaa jechuudha. Barumsa baay'ee namni huba fudhata jetteeti. Aymeen kanarraallee jechuudha. Deebee gooddanyaa isheefillee isaafillee jechuudha. Kanaaf namni amanummaa qabu namni amanummaa qabu akka ta'ellee kanarratti jechuudha. Namni baay'ee wallaahi wal jala deebee walirraa fudhatu nama baay'eedha. Kan qabatamaan wallaahi. Kanaafiyyuu kanallee agarsiisuu fi parankii otuma ta'uu immoo buraan baay'ee tokko aaree jira. Fitzumeetiin qabee tumee jira. Rurrukutee jira. Parankiidha jedhanillee amanuu hin didee jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa rabbii baay'ee tokko wallaahi al'aazim. Baay'ee azanii baay'ee gaddee. Haymeen immoo kanaan miti ganaa si maraachaa jetteetti waan xiqqoo aarte miti ganaa si maraacha ittuu jettee jirti. Wanta ta'e buriyyee taragaagga'i parankiidha. Haymeen nama akkasii miti. Inventa hivi wallahi ትናንትና እንደዚህ ዛሬም እንደዚህ አራራራ የባሰን ይብድ ያለች ነው ልጅቱ ይብድ ያረገች ነው እሷን ብሩኬንስ ጮንጋራ ያቃጠለች ነው እውነቴ ነው የምላቸው ምሬ ነው ሂናማን ጀቹዳ ዲዴ ጀቹዳ ጋራቢ ፍራንኪዳ ጀዳኒ ገደኤ ሉከት ኩናንለ ጊፈተ መጋፈናንለ ሂንዲዴ ጀቹዳ ቡራን ባይደኮ nama waamsisanii akka dhugaatti fudhatee haa ta'u isaan machooneetii machaaneetii isa isheen jettee machooneetiidhaa unneetiidhaa jettee jechuudha. Haymeeni buraatti itti dhagaame fakkaata baay'ee tokko aaree gaddee jira buraanii akkuma kanaan Fitzumeetiin qabee qabalee of jalatti cafaqee of jala marsee kaa'eera. Qumxaan qabaa ani pirankii hojjechuun malee kunoo jettee Haymeen itti agarsiistullee fiqaadeenyaa miti ilaaluu fi jechuudha dhugaa rabbi. Baay'ee tokko aaree jira wallaahi aaree jira. Abbaara unnatee nama milaachuu emirreen hin aaree jechuudha. Isa isaanii hin deemiin parankii irratti hojjetan jennaan iyyuu hin didee jechuudha. Nan qabiin jedhaa jira jechuudha. Nan qabiin jedheetu isaan kadhatanii didee intini jechaa jira jechuudha dhugaa rabbi wallaahi cimaadha. Haymiyye parankii akkasii wadarratti hojjetina habiibti. እንደዚህ ፓራንክ አትሰሩ። እውነቴን ነው የምላችሁ ምርን ከባድ ነው። ግጭት ውስጥ ትገባላችሁ እንደ በፊት ማለት ነው። እንደ በፊቱ ትሆናላችሁ። ስለዚህ እንደዚህ ማይረባ ፓራንክ አትስሩ። የኛም አንፈልግም እናንተ ስትጣሉ አንፈልግም ማየትም ማሰማትም ከዚህ በኋላ እናንተም ደግሞ አትስሙ። ምን ይደረጋል እንግዲህ እቺ ልጆች እኮ አይሰሙም። አይ ጉዴ ወላሂ የዛሬ እውነቴ ነው የምላችሁ። ፍጹሜም ተሳስቷል። ጋቤራ jechuudha. Fitzumen illee kana keessa galutti kaabbee jira. Isheen illee kadhatullee parankii irratti hojjettee jettee buraan fiqaadeenyaa miti taqabbaluuf irra aga'uuf illee jechuudha. Kabbaadidha dhugaa dubbachuuf kabbaad. Parankii akkasitti hojjechuu dhiistan bareedaadha.
maaliif hin amanee jechuudha. Amma biraan amanee jechuudha dhugaa rabbi. Hin jira namni akkasii garuu farankiidha jedhanii kadhatanii dhaga'uu fi didee irra humbaa karrayyuu jechaa jira Fitsumee. Burukeen jechuudha. Fitsumee baay'ee tokko gaddee jira dhugaa rabbi. Rukutameeras Fitsumee. Ay miskiina wallaahi. Rukutameeras gaddeeras jechuudha. Haimeetiin ofirraa darbate burukeen dhugaa rabbi. Aarii keessa galeera wallaahi. Aarii keessa galeera. Aarii cinqitii aarii keessa bakka baay'ee tokko gaddee jira jechuudha burukeen dhugaa dubbachuufi. Tokko akka parankii kanaan ejjitiin lammaffaa nuti isinirraa arguullee hin barbaannu dhugaa rabbi. Maaliif parankii wayii akka kanarratti gizee hunda ciqiccikeen haa dhalatu jechuudha dhugaa. Kanaafiyyuu isinitti hafu waan akkasiitu uummata qaalii uummata qashtii kun akkuma kanaan girriin ka'eera. Wallaahi dhaga'uu fi didee burukeen jechuudha. Fitsumeen gada'ee luka qabatullee burukeen dhagaa hin jiru dhiifatama jedhee jechuudha. Baay'ee tokko aareera wallaahi. Baay'ee tokko aarii kiiloo sukkaara kiiloo gadeera burukeetiin. Fitsumee kadhatee dadhabee miilatti kufee dadhabee jechuudha. Didee barri banatee darbatee ofirraatii ba'aa jira jechuudha. Kabbaadidha dhugaa rabbi kabbaad. Rabbi sina haa qayeeshu dhugaa rabbi. Waan akkasiitii viidiyoo koo wanta dhaggeeffattaniif galatooma isiniin jedha uummata qaalii uummata qashtii turtii gaarii isinii haa ta'u.